والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obbolowwan kiyyaa kan dhiiraa kan dhalaa, hundi keessanuuhu warri har'a yeroo ammaa addunyaa gubbaa wajjin jiru marti keessanuu baga Rabbiin irraa isin ga'e isinin jecha. Anis insha Allah haga Rabbiin na laaffiseen dhaamsa xiqqaa isinii dhaama. Rabbi warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Sun maal jennaan, wama yeroo ammaa kee jirru, yeroon amma jirru kun maal? Yeroon amma kee jirru kun akhiru zamaan, zamana dhumaa irra jira jechuudha. Zamana dhumaa ka macarrashaa irra jirra. Wa rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan isaanuyyuu akhira zamanaati. Nabiyyi akhira zamanaati. Ta'u wajjinulleen ummata akhira zamanaati. Yeroo akhira zamanaa kana keessatti ammoo waattu harkaa nama baha. Ibaadaa Rabbii irratti hundi kennaahu waan dubbannuuf, waan dalagnuuf, akkuma sana adeemsa keessatti, ilaalcha keessatti of eeguun dirqama jechuudha. Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل: يا أخي يا جبريل، هل تنزل بعدي إلى الأرض؟ Jedhee ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam Jibriiliin, obboleessa kiyya, ergaan duniyaa kanarraa deeme gara dachii kana gad dhuftaa jedhe ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi gaafate jechuudha. Gaafannaan maal jeen? قال نعم، آخر الزمان أنزل أربع مرة. آخر الزمان keessa yeroo afur gara dachii kana gad bu'aa jeen. Jennaan وما تصنع فيهن, maal dalayda keessa dachii keessa, akhiru zamaan dhuftee maal dalayda jennaan, أنزل في المرة الأولى, yeroo jalqabaatiif dachitti gaafa gabbuu, أرفع العدل من الأحكام, haqummaa dachii kanarraa fuudha jedhe. Adlii waan jedhamu, qixxee dachii kana keessaa fuudha. Erga ammoo haqummaan dachii keessaa fuudhamteen booda, ka caalimaa haqan dalagu, abbaan murtii haqan dalagu, jaarsi guddaan biyyaa ka silaa biyyaa dubbatu adliin dalagu, gaafa kana adlii lafarraa fuudhamtee beeki jedhe rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. ثم أنزل في المرة الرابعة ثانية, yeroo lammaffaatiif gara dachii gabbu'a. Yeroo lammaffaa kana ammoo أرفع البركة من الأرض, dachii kanarraa barakaa fuudhaa jedhe. Ta qotan barakaan qabdu gaafa sana, ka hojjetan barakaan qabdu gaafa sana, wanti dubbatan barakaan qabdu gaafa sana, wanti horan barakaan qabdu gaafa sana, barakaa waa hunda keessaa fuudha, imaanni namaalleen barakaan qabu jedhan. Kanaaf إخوتي وأحبتي في الله, yeroon amma keessa jiru kun yeroo akkasii fakkaata. Yeroo adliin lafarraa fuudhamte, yeroo barakaan lafarraa fudhamte keessa jirra. Kanaaf ibaadaa Rabbii haga Rabbi nu laafiseen lubbuu keenya qabuun nurra jiraata jechuudha. ثالثة, yeroo sadaffaa ammoo, ثم أنزل في المرة الثالثة, yeroo sadaffaa illeen bu'aa, أرفع الشفقة في قلوب الرجال, walii laafuu, walii yaaduu nama keessaa fuudha jedha. Walii yaaduu, walii laafuu, namni wajjii walii rifatuu nama keessaa fuudha jedha. Yeroo ammaa jara keenya hundi keessanuu agartanii akka namni itti walii jabaatu. Yeroo ammaa nama du'u jiru, karuuhiin keessaa bahu jirtu, nama sanii laafuu osoo hin taane, nama san ol fuudhuu osoo hin taane, kaameraa fuunee nama san kaasuutti ariifata namni. Wanni sun marti maali? Qalbiin namaa gogu jechuudha. Gaafa ammoo sun fuudhamte qalbiin namaa ni gogdi jedha sallallahu alaihi wasallam. ثم أنزل في المرة الرابعة, yeroo afuraffaa gara dachii kana gabbu'a, أرفع الحياء من النساء, dubartiirraa hayaa fuudha, dubartiirraa saalfii fuudha. Saalfiin jara bira hin jirtu gaafa kana ammoo qiyaamaan dhihaatu kanaan beekee rasuula Rabbiitii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf yeroo ammaa hayaa inni duraan dubartii keessa jira irra macarrashaa dubartii keessa jira, dhiira irra dubartii keessa jira. Yeroo ammaa akkuma waliin beeknutti waan namatti himan takka illee qabdan, isin hundinuu beeytanii, hayaa inni dubartii keessaa fudhamee jira, saalfiin qaanfiin dubartii keessaa fudhamee jira. Kanaaf insha Allah yeroo ammaa ka dhiiraalleen, ka dubartiilleen, ka xiqqaalleen, ka guddaalleen, wanni isin dhaamsi kiyya guddaan tawba jabaadhaa, istighfaara jabaadhaa. Ajandaa waan miidiyaa irra deemuu ilaaltanii tuma jala fiiguu osoo hin taane, waa ajandeessuu osoo hin taane, haga Rabbi nu laaffiseen ibaadaa Rabbitti haa jabaannu. Maal dubbadhe, maal dalagee jira, maal dalagu jira, maal dabarsee dachii addunyaa kanarra deemu jira, maal dalagee akiraa Rabbi biratti dhufu jira. Waan akkanaa kana ifirraa haa innu isinin jedha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yoo khaxa'e ammoo anarraaf nafsii tiyya irraayi, yoo khayrii taate ammoo Rabbirraayi. Rabbiin khayriin inshaa Allahu nu haa gaxxamu. Akka itti fayyadamtan inshaa Allahu wannaa qaba. Kanaaf inshaa Allah warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Hanga yeroo biraa walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.